Maal taatee nagartu ati jateetiin. Duba ammaa seentee nyaata na keettee na jarjarsitu jirtu oomishee si naqxu. Abbaa tokko lamaa. Maa nyaata ammaan naqeemi? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shoo kan taatan hundi keessanuu har'aan tana piraankii ajaa'ibaa qabadheetiin dhiyaadhee jira ayyaan irratti. Wanni asitti agartan kun balballaadha. Ammaan tana galleetii ganaa hiraata nyaanne balballaa tanaan mana geessee isiin odoo nagarree gizee nyaata nuu dhiyeessite keessan naqee piraankii addaa irratti dalagadhaa. Amma dura ayyaan irratti piraankii rifeensa nyaata keessatti gartee rifeensa nuunneeyte jeeni irratti loleen ture ni yaadatama. Ammaan tana ammoo unnoo asirraa hin bitadhee balballaadha. Akkuma agartanii balballaa tana nyaata keessa naqeetiin gaamee waan isiin taatu ni boochina fakkaata. Waliin daawwannaa nu faana turan afeerraa teenya chaayinaala keenya like, share, subscribe godhuudhaan nu faana dhaabbadhaan hamilee nu godhaan isiniin jaa. Piraankii ajaa'ibaa tana gaa gizeen gadayyaan irratti dalagaa piraankiin tun piraankii ajaa'ibaati. Namuu gaa maatiin mana keessa agartee waan akkanaa kana ni jibba. Nyaata keessatti faa gizee argamtu maal gaafatta gaa dhalaan keessattuu ijaan arguufuu ni jibbiti tana. Kanaafuu mana gizee gallee nu faana turaan afeerraa teenya. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shoo kan taatan hundi kunnoo mana dhufeetiin jira. Artificial balballaanis kunnoo tana artificiala amma gaa ayyaan hiraata fideen يا غربة الدنيا بنا. هيا عشاء يا مالش. ايه ابي دفعها مالش. ها هيا هيا جوجو هكذا. Safida nurraa guutumatti siibal. Guutuma fidii. Ishaan raadiyaan boo. Aanutti nimin takkaalaa nyaanna nuti. Lees turtee riftaa dura. Lees turtee riftaa. أفنان يا بنت دي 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 دي. ايوه ولا تقدر فيها. يا غربة الدنيا. Hayya Afnaan, hayya. Lees kennan nyaata. ماشي أفنان يا بنت لا ها تمام تمام ها ها حول التجربة ما شاء الله. توني أكتب. Maali? Maali kun? Maali? Maali kun? Maali maali maali? Nyaata keessa. Nyaata keessaa nanoo keessaan tan. Way baraan wallee maaltu keessa kaa'e? Balaan rabbii dhaabbatte. Oh. Mustafa! Mustafa! Abbaa tokko lama. Maal nyaataan maal naqeemi? Eessa? Yaa akhi balbalaa isaa fiddee. Keessa faan balbalaa keessa hin jiru wallahi laazim qasaman Qonnaa dhagartu yaa akhi nyaata keessa maal nuu keessatti? Wallahi laazim waan tokko keessa hin jiru yaa Safaan. Maal ijoollee nuu rifattee itti ilaallaan? Yaa Safaan! Akkamitti balbalaa nyaata keessa kaa'anii? Inshaata baabaa. Yaa kulee bantee dhiiftee tola barraatti obbo Eerasaa. Laa! Abootu maali? Safaan kan baraan baraan daarini meetaalee hin Aboo yaa akhi nurraa hiiku ish. Wallahi billah maraqeessamu. Wallahi keessa hin jiru. As keessa hin jiru maal haala? Achi keessa maaltu keessa kaa'e? Achi keessa baraan baraan. Yaa Safaan! Wallahi laazim. Qasaman billah wallahi laazim. Wallah. Inta Ramadaan akka akkana namaa gootaati. Wallahi laazim allikumatti hin godhe wallahi laazim. Kun eessaa dhufe du'a? Eessaa dhufe kun? Eessaa keessa seera moo bishaan fide wanna nyaannu hundi Hin jira ammas. Kunillee hin jira. Safaan tigise wallahi wallahi laazim afaan akkanaa amma tamaamanii. Waan akkanaa kun maali bineensa nagartu? Maaltu keessa fideree bineensa akkanaa? Aboo agarsiise kaa kun maali waan? Jechuun isa fidee jechuu keetii moo akka maal kana nurraa dhiise talla. Wallahi laazim. Kuree bantee tuma dhiiftee naan harkaa. Akkami kurree banee keessatti isa Mustafa haa ta'u maal meettisa? Madbaka Ani duraanii keessa- manguddummaan taatu siin jee qalee wallahi laazimati. Laa kuree bantee tuma dhiiftee. Balballaan tun madbaka keessa ni jirti moo hin jirtu takka ni jirti? Hin jirtu takka takka ni hin diree duraan. Ammoo Bineensaa dhuftaree ammaan tana. Nyaata haree ammaan adda keessa kaa'e kam nyaata amma naqee fide kam nyaanni balbalaan keessa ta'a. Ayyaamee jeteetiin gattaa ilaalime. Gattaa ilaali kaa. Safaa wallahi hin jiru wallahi laazim maal taati. Du'a jeteetiin hin agartu ati ammaan Ani tana. kana dura isaa fiddee keessaa baastaree maal hin beekaa. Isaa fiddee na gaafattaa hoo isaa fiddee dalagaatii yaa koo qaamatu kaneenis. Duba wallahi laazim nyaata kana maree kun tanaan godhee nyaatu faa maal taate sa'aatiin kuni. Keef maal taatee na agartu ati jeteetiin? Duba ammaa seentee nyaata na geettee na jarjarsitu jirtu oomishee siin akka akkamiin baraan baraan keessa teessi gaa. Bar ati akkamittiin harkini duwwaa gizee Augustoo. Wallahi jala beessa nagara rabbii jedhi janaa beessuun nagara akkamittiin nagarree homaa fuudheetiin naqe baan kaa'ee naqe akkama keessa Du'a isaa dhufte du'a nu uumee keessa nyaata keessatti. Duba naannoo hin taane. Keef nama naannoo ta'an sii mita nyaata kana gootu. Yoo ati nadaafaan qabaanne akkamitti balbalaa otoo agartu. Wallahi duba isaa dhufee keessa seene maraqna kunis gaanatii Faatimaan taateetiin. Ruwaadhiisi boo. Nama jibbisiistaa qoonqoo. Odoo inni alaa nyaadhee dhufe soommanaan ollee qoonqoo balbalaa nu goota. Qasaman billah wallah rabbiin na shaada wallahi laazim nagarre jitiya bebeeysaa. Si beeysu du'oota nuti eessaa agarre du'a. Wallahi laazim nagarre. Nuti eessaa agarreen jeeba. Maantiin beekara akkam keessa dhufte ree baraan baraan akkam eessa keessa Abaa dhufte. qoonqoon facaasinii halaas dhiisinurraa ishi. Suurii nu ga'ee kalaas ol fuudhi kanaati kalaas rakkoon qabu. Eessaan geessa? Kanuma. Inni attaqaatii yoo feeteen balbala nyaanna. Meeshin nyaadhaan balbalaa talafarra deemtuu ni sodaadhaa taasiin as keessa. Eessa facaase saba? Maali batba kana. Maaliif na hitaree? Maree akkana kalaas baantiin. Yaa fi namaan garsiisa boo dhiisinurraa. Maal agarsiisa? Namaan garsiisa manguddoo garsiisa. Manguddoo maali? Waan namni mana keessa fudhatu manguddoo agarsiisa. Namaan garsiisa. Leesh! Jaartii akkanaatiin qabaa jee haa haasii harku namni nu. Leesh namni harku Namni si harku magaalaan guutuu si agartu. Anna daafaan qabu. Hin qabdu haa kunnoo balbalaa keessa jira akkami. Namaan garsiisa. Haa odeen fitiin darbiniiti. Aboo fitiin jeekuma hawaasa keessaa fiti yaaqi akkamitti darbi taa'e. Amma wali qabeetiin kaayee wayii malee manguddoon dhuftee laaltuun hin darbinaan jetta fiti deemi. Haa fiti haa Mustafaa. Wallahi laazim nyaata waan kanaan Sii bar. Kootu. Ayyaan moochi. Laastii haa artificial. Artificial baabaa hin sodaatina. Siiba. Maa boocha? Biraa. Suma bichaan irra dalagaa oola. Vitamin C qabaataa. Vitamin C chaayinatti nyaatan hin dhageenye. Maali kuni? Namni nyaanni sodaata wallahi laazim. Chaayinaan ni nyaatti laata. Tu bismillah. Maali maali laazim wallahi laazim. Eessa keessa bulu? Akkami kurree afaan banaa keetti buufte kan mafna. Artificial akka ilaali. Kai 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 kai. Tokko si nyaata wallahi. Wallahi tokko kai. Wallahi. Tokko si bulu. Tokko si bulu. Kala sadda sadii. Honnoo gaa daawwattoota keenya piraankiin milkaa'ee jira ayyaan boochisnee raabii Mustafaa binnee dhufne maallaqaan giraashin binnee seete maallaqaan binnee dhufne piraankii kana gatuun dhiisuu waan maaliifi nama hedduutti godheetiin guyyaa uummata afeerree sayiitu haroomsa keessa goonee fi haa nyaatani. Wallahi piraankii kana sirratti yaadee ture. Qoonqumarraa haa Qasaman billah. Wallahi laazim. Wallahi sirratti yaadee ture. Wallahi Kan argitee moo? Tanaa miti bazzaqaan bitatee. Bazzaqaa agartee bazzaqaa bitatee kuusaa keessa kaayitee. Aflee. Wallah. Ish. Sodaatti annaa. Akkanuma wallah dhuguma fakkaatti wanti mee. Wallahi. Sudaan wallahi laazim. Sudaan. Jabaa. Qabadhu laal Ajjeesanii baabaa. biddeni. Maal ajjeesnaan pilaastika artificial. Maal Artificial. godhan gaa akkanaa tana. Maal itti godhanii? Waruma akka keessanii irratti agarsiisu. Maal itti godhan jette ammoo itti Hordoftoota fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shoo kan taatan hundi keessanuu anaa fi Mustafaan piraankii addaa ayyaana irratti hojjennee jirra. Ayyaanis boochee jirti dhiifamaa jenneenii jirra. Anis harka deeffadhee jira. Biraan keessiin guyyaa duraa keessummaa itti dhufeeti manaa baatu malee naan jette harka irra deeffadhee jira. Piraankiin nuti gaa hojjennu gaa teessiin nurra jettuutu irra jabduudhaa'u tun waan xiqqaadha. Kanaafuu dhiifama jechuun dirqama keetti gaa. Wallahi wallahi ni rifadhe. Ay sabani sudaan. Baay'ee gaa qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura. Dhiifama jiin. Action. Dhiifama Ciao. jenne. Jette. Daawwattoonni hiyyaa siin jaan wallah. Nageetti.